koomentii namaa immoo akka kanatti ol baastanii irraa dubbachuu fi dursa akkaawuntiin keessan immoo akkaawuntii oriijinaal ta'uu qaba. TikTokiin keessan TikTok laayitii osoo hin taane TikTok oriijinaal ta'uu qaba. Kanaafuu akkatti ol baasan isinitti agarsiisa. Viidiyoo kana wajjin laayik sheer gochuudhaan fooloo illee gochuun dagatina. Kun kan dura viidiyoo barbaadanu yookaan ammoo koomentii barbaadanu irra ni seentu. Amma fakkeenyaaf koomentii akkasii waan filadhee irratti waraabuu barbaade koomentii nama sanaa replay ishee jettu kana yookaan immoo harkumaan akkas hoggaa gattuqtanii inni iyyuu isinii baasa jechuudha. Kun replay with video kan jedhu isinii baasa jechuudha karaa lamaan. Gara tokkoon immoo ishee kana hoggaa tuqtanii asirratti iddoo diimtuu kana yoo tuqtan koomentii namaarratti viidiyoo waraabuu dandeessu. Kan nam tokko tokko isheedhee hin eeyyamu garuu tokko tokko immoo ni eeyyama jechuudha. Akkuma argitan amma nama kana yoo deebisuu barbaade achumaan ishee kanan godha haala kanaan jechuudha. Hoggaa isii diimtuu kana tuqtanii viidiyoos haa ta'uu footoos haa ta'uu waan barbaadaniin koomentii nama sanaa irratti yoo barbaadan akka kanatti afaaniin dubbattanii poostii gochuu dandeessu. Haala kanaan koomentii nama ol baastu.